በሰላም እንዳሳደረም ሰላም ያለ በዓሉን የፍቅር የሰላም የአንድነት በዓል ያደርግልን። ነጋራ ከንጉች ነጋራ ናዎቹ ወክቤያ ነጋራ ያነጃራ ላይ ያነተኩ ማኑፋታዚሱ አቡነ ዘበሰማያት ለማለት ረሰከም ከሆነ ሁሉ ላለ ለመንግስተ ሰማያት እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ ከማሁ በእንተ እግዝእትነ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ ክርስቶስ ስራ ኃጢአት ኃጢአት ሁሉ ህዝብ ከማሰራጣት እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር
akkuma isaan Yerikoodhaa ba'anitti tushiin kunoo namoonni qaroo dhabeeyyii lama karaa cina in taa'u turan. Isaan Yesuus achi darbaa akka ba'anitti turan soonaan baay'een Yesuus duukaa ba'an. Kunoo namoonni qaroo dhabeeyyii lama karaa cina in taa'u turan. Isaanis Yesuus achi darbaa akka ture dhageenyaan iyyanii, Gooftaa, yaa ilma Daawit nu maarii jedhan. Tuutiin sun calluma isaan jechisuudhaan isaan ifate. Isaan garuu ittuma callisanii iyyanii, Gooftaa, yaa ilma Daawit nu maarii jedhan. Yommus Yesuus dhaabbatee isaan waame. Maal akka isiniif godhu barbaaddu jedhan. Isaan immoo deebisanii, Gooftaa, iji keenya akka nuuf bantu jedhan. Yesuus gara laafannaan ija isaanii qaqqabnaan achumaan agartuun isaanii deebi'ee fi isaan duukaas bu'an. Isaaniif lafti darba jechuu barbaadu hin darbu jedhe Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barbaadu isaatti dubbate. ወቃለ እግዚአብሔር ኢየሩሳሌም ወቃለ እግዚአብሔር ኢየሩሳሌም ንሳለም አለመድኃኒትነ ንሳለም አለመድኃኒትነ በትምስሕት እስመ ዋጋ ይእቲ ወብርሃን ይእቲ ወብርሃን አልየነ አርዩ ነብነቶ ቤቱ Yes.
ወበሐሴት ተቀበልዋ ለታቦት እስመ ዋጋት ይእቲ ወብርሃን እስመ ዋጋት ይእቲ Isaan Yerusaalemitti dhiyaatanii gara Ejersaa Beetfaagee yommuu ga'anii Yesuus Beetfaagee yommuu ga'an Yesuus barattoota isaa lama erge. Ganda fuuldura keessan jirtu sana dhaqaa.
achumaan harree yaabbii dhamdee ilmoo ishee biraa dhaabbattu ni argitu hiikaa naa fidaa. Namni tokko yoo isin waan isin jettan immoo gooftaatu dhimma isaanii qabaa. Utuun turiinis isiniif deebisaa ittiin jedhaa isaaniin jedhaa. Kun immoo wanti raajichi jedhe akka fiixaan ba'uuf ta'e inni namoota Tsiyoonitti himaa mootiin keessan gad of deebisee kunoo inni harree yaabbii keessa ilmoo harree irraa taa'ee isiniif ni dhufa isaaniin jedhaa. Kana irraatti barattoonni dhaqanii akkuma Yesuus isaaniin ajaje godhani harree sana ilmoo ishee wajjin fidanii uffata isaanii irra buusanii Yesuus immoo irra taa'ee tuuta sana keessaa harki caalaan uffata isaanii karaa irra afani. Warri karaa immoo deemanii baala qabu muka irraatii kukkutanii karaa irratti firfissani. Tuuti warri duraa deemanii fi warri duukaa bu'anii sagalee isaanii ol fudhanii Hoosaa'inaa ilma Daawitii inni maqaa Waaqayyoon kan gooftaan ni dhufa maqaa Waaqayyo gooftaatiin ni dhufa galateeffamaadha. Hoosaa'inaa Waaqa gubbaatti jedhanii. Yerusaalemittis yommuu inni galee mandarichi guutummaatti raafame namoonnis inni kun eenyu jedhanii. Tuutni isaas wajjin adeemus kun raajicha Yesuus nama Naazreeti kutaa biyya Galiilaati jedhanii deebisanii. Yesuus ergasii mana qulqullummaatti ol onnitee warra mana qulqullummaa keessatti bitanii fi warra gurguran hundumaa gadi baase. Gaboota warra horii caalaa gaggalchanii ta'umsaa isaanii warra gugee gurguranis gadi garagalchee manni kun mana kadhannaa jedhama inni waamama jedhee cafameera. Inni garuu holqa hattuu isa gootanii isaaniin jedhe. Warri jaamaa warri okkolanis mana qulqullummaa keessatti isaan biraa dhufanii inni immoo isaan fayyise. Luboonni warri hangafootni fi barsiisonni seera wanta dinqisiisaa inni gochaa turee fi ijoollee mana qulqullummaa keessa sagalee isaanii ol fudhatanii Hoosaa'inaa ilma Daawitiif jedhanii yommuu arganii ni aaranii. Karaa irratti isaan waan isaan kun jedhanii dhageessanii jedhanii Yesuus immoo deebisee eeyyee mucoolii fi daa'imoonni afaan isaanii akka isin galateeffatan gootani isinin jedhu takka hin bifneere isaaniin jedhe. Kana booddee Yesuus isaan dhiisee mandaricha keessaa ba'ee Bitaaniyaa dhaqee achis bulee samii lafti ni darbaa jechi koo goroon darbe gooftaan mallattoota isaatiin. Hallelujah.
ሶበ ተዘከርነሃ ለጽዮን
ለስምህ ወንጌል ቅዱስ Wangeera Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hanga 11tti Yerusaalemttis immoo dhiyaatanii Beetfaagettis Bitaaniyaattis gaara ejersaa bukeettis immoo bartoota isaa keessaa lama ergee isaaniin jedhes biyya fuula keessan dura jiru sana dhaqaa achittis akkuma galtaniin ilmoo harree hin argattu kan namni kanaan dura irra hin taa'in hiikaatii fida. Namoonnis maaliif akkana gootu yoo isiniin jedhan jedha gooftaan isaanin barbaada innis achumaan isaan ergaa isaanis dhaqanii ilmoo harree sanas keellaa bukeetti hidhamee argatanii duuba karaa lama gidduutti hiikanis warra achi dhaabbatanii turan keessaayis jarreen tokko isaaniin jedhanii maal gootu harroota kanas maaliif hiiktu isaanis akkuma Yesuus isaan abboome isaaniin jedhanii isaan dhiisanis ilmoo harree sanas Yesuusitti geessanii uffata isaaniis itti fe'anii irras taa'e namoonni danuunis immoo uffata isaanii karaa keessaa afanii isaan keessaas mukatti fiixee isaa kukkutanii karaa keessa hin firfirsu turanii fuula duraa hin deemus kan turanii booddee kan jiranis immoo akkana itu jedhanuu iyyanii hoosaa'inaa maqaa waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha mootummaan maqaa waaqayyootiin dhufu eebbifamaadha mootummaan abbaa keenya Daawit hoosaa'inaa olii gurra kan qabu dhaga'u waldaa kiristaanaa hundumaatti. Alleluia. Yeah.
ገሃደ ይመስል ገሃደ እግዚአብሔር